Gara feesbuukii keenyaa yookiis gara yuutuubii keenyaa daawwachuudhaaf warra dhuftan ergaa gabaabaan isinitti dubbadha. Ergichis ergaa akka jedhudha. Qalbii keessan banattanii yaada keessan sassaabbattanii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbiin isinitti dubbadhu duukaa buutanii ameen jettanii akka fudhattaniif isinan gaafadha. Ergichis akka jedhu ergamichi isheetti mul'atee Waaqayyo gooftaan si wajjin jira hoo yaayana qabeetti hin sodaatin ittiin jedhee. Har'a sitti nama obboleessa koo, har'a sitti nama obboleettii koo waan ati sodaatte sanaaf ergamaa isaa ergee Waaqayyo hin sodaatin waan siin jedhuuf hin sodaatin. Maariyaam gaaf tokko sagalee Waaqayyo gooftaa maccaa dhageesseetu waan dhageesse sanaaf irraafamte, waan dhageesse sanaaf hin yaaddofte. Kun attam jetteetu itti dhiphatte. Atis dhageessee, atis sodaattee kan itti raafamaa jirtu. Kun attamti ta'a kan jette, kan lapheen keessa raafame, kan jireenyi keessa muddame. Obboleessa koo sittan hima. Akka inni ta'u gooftaan si wajjin jiraatu, gooftaan si waama, gooftaan si fo'ata, gooftaan dhiiga isaa si dhangalaasa. Akka itti taasisu inni waan beekuuf ati attamti ta'a jedhin gooftaa keessa sagalee isaa sitti dubbatu sana duwwaa amanii duukaa bu'i. Akka itti taasisu inni sirra jiru sun, inni si uume sun, inni si waame sun, inni si fo'ate sun hin beekas hin danda'as. Gaaffii kee hundumaaf inni deebii kennuudhaaf kun itti ta'uu danda'a jettuuf akka itti ta'u hafuurri qulqulluun beeka. Hafuurri qulqulluun ofiisaatii hojjetaadha. In hojjeta, in raawwata, inni ati fudhatte hafuurichi suni jiruuf jireenya kee satatteetti taattu sana wal siif qixxeessa. Sii bareecha. Kanaaf obboleessa koo, obboleettii koo kun attamitti naa ta'uu danda'a, kun attamitti naa milkaa'uu danda'a, gaa'elli koo attamitti danda'a, attamitti hojiitti bahuu danda'a, attamitti baradhee fixuu danda'a, attamitti nama ta'uu danda'a kan jettu. Hafuurri Waaqayyoo gooftaa maccaa innata amanatti sun har'allee sitti ta'a. Attamitti nagaa argachuu danda'a jireenyi koo, attamitti boqonnaa argachuu danda'a namummaan koo, deemsi koo boqonnaa attamitti arguu danda'a, bara boqonnaa attamitti arguu danda'a jettu. Sanaaf hafuurri Waaqayyoo gooftaa maccaa sirra dhufa. Inni si golbooba, ayyaanni Waaqayyoo abbaa si dandeessisa. Atis akka nama tokkootti gammachuudhaan jiraachuu akka dandeessu hafuurri Waaqayyoo si dandeessisa. Kanaaf hafuura Waaqayyoo fudhachuu sirra jira. Nuuni immoo gaafa hafuura Waaqayyoo kana dhageenyu jireenya keenyaaf isa gaaffii nutti ta'u inni hundumaa danda'u gochuu akka danda'u amannee fudhachuu danda'u. Abrahaamii sagalee dhaga'ee amane. Sagalee akka jedhu dhaga'ee Abrahaam. Hin sodaatin ani Ilchaadaayidha yaa Abrahaam. Ilchaadaay jechuun isa hundaa danda'u jechuudha. Inni ati dhageesse sun, inni ati fudhatte sun waan hundaa danda'a. Inni sirra dhufe sun waan hundaa danda'a. Waan tokko danda'a miti. Dhimma gaa'ela kee hin danda'a, dhimma fayyaa kee hin danda'a, dhimma jiruuf jireenya kee hin danda'a, isatti dadhabdee hin danda'a, isatti ijaaruu dadhabdee ni ijaara, isatti qaqqabuu dadhabdee si qaqqabsiisa. Hundumaa olitti iyyuu inni sittan himaa qaqqabsiisaaf dandeessisaaf maqaa gooftaa Yesuusiin siin kadhadha. Gurra kee banadhuuti ameen jedhee harkaa fuudhu. Yaa Waaqa isa isheen kudhattee taatu har'aa jalqabee taasisiif. Maqaa ilma keessa qulqulluu maqaa Yesuus Kiristoosiin gaaffii ishee harkaa fuudhii deebii kenniif. Baan kan sitti ulfaate gara kokottaa isinan boqochiisa maqaa Waaqayyo abbaatiin har'aa jalqabee kun attamitti ta'a, attamittan dhala godhachuu danda'a, attamittan gaa'ela godhachuu danda'a, attamittan hojii argachuu danda'a kan jedhan jireenyi isaanii jireenya hafuuraa kana attamittan jiraachuu danda'a, karaa hafuuraa kana attamittan argachuu danda'a kan jedhan maqaa hojjetaa keessa qulqulluutiin har'aa jalqabanii hafuura keetiin ha danda'an, hafuura keetiin ha argatan, nagaan jireenya isaanii irratti haa ta'u, nagaan bara isaanii irratti haa ta'u, gammachuun bara isaanii irratti haa ta'u, nagaan mana isaanii jireenya isaanii keessatti haa argamu. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin wanti gaaffii isaaniitti ta'e harkaa fuudhamee wanti gammachuu isaanii ta'u jireenya isaaniitti akka seenu si kadhadheera maqaa Yesuusiin. Fayyaan isaanii maqaa Yesuus Kiristoosiin iddootti adeemu, gaa'elli isaanii itti tolu, jireenyi isaanii maqaa Yesuusiin itti tolu, hojjetaa Waaqa obbaasa ta'e maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen ameen.